Kun jaahiliyyaa. Jaahiliyyaa wallaala jechuudha. Seera wallaalaadhaa jechuudha. Seera bareentumaa. Warri aadaa tokkosuma beekaa beeka. Nuti waan nu dhamaaseen wallaale malee warri aadaatu akkumaan amma himu kana beeka. Haala abboota amma as dura dhumanii jechuudha. Aadaa Oromooti jechuudha. Haala amala nama dhumee jechuudhaan isin hin as dura. Aadaa Oromooti jechuun maali yoo isin jedhan maal jettee deebifta? Aadaa Oromooti jechuun maali yoo isin jedhan maal jechuudha? Haala amala nama dhumee jechuun afaan Arabitti tafsirisa. Haala amala nama dhumee, warra dhumee. Warri jiru warra dhumee naa hoogganamu jechuudha. Rabbi isin haa fixu jiin hin jaamu kan. Ka jiru laallaan taqliidul a'ma wajadnaa alayhi aabaa'ana, haala amala abboota keenya irratti garreerran malee murteen nuun taatu hogguu jaan warra akkana jeen kaafireetta. Haya, nama kana fuudhee biyya qubsiisuudhaa du'e hoo maal jettaan ati? Nama kursii kitaaba Rabbii malee murteessitu odoo nama jala qabu karaa du'e maal jetta? Walil wasaa'ili lahaa ahkaamul maqaasidi kamaa huwa ma'ruufun inda usuuliyyiin. Sababaan waan takkaa hukumii waan sanii qabaa. Amma akki jettu kaa. Gaafii kamitti deebifta beektaa? Nama dhiiraa. Nama tokko Oromummaa irratti nama du'e maal jettaa janii si gaafatan. Akki jettu Oromoon suni gaafa biyya qabatte maaliin buluu deemtii jettee gaafatta. Waan akkana akkanaatiin buluu deemtii siin jaa. Beeki gaa, aadaan nama waa falamu hogguu ati isa qabuudhaa kaatee if arke ni dida. Waan akkanaatiin buluu deemti hagizee taan akkatti baroodanii amma kun haraami eegaan anaa jiru eega dhagee booda. Tanaan buluun deeman kitaaba Rabbiitiin buluu deema jedhe. Eenyu qalama goota? Gariin namaa bargowwaadhaa dhuufuusaa jalaa awwaata jedhe. Laal. Biyya hin jirru nuti hanga namni akka dararamu jiru. Hanga namni wal fitu jiru. Aadaa keenyaan buluu dhabuun nuti keessa jee hanga namni barootu jiru biyya hin jirru jechuun nuti immoo. Kana fuudhee bar kitaaba Rabbiitiin buluu deemanii shari'uma Rabbii bulchaa yaadin gaashee fayyee. Anaa kitaaba Rabbii jibbee duuba kan dararamu jiru. Bara akkanaa bar dubbiin. Haya, kitaaba Rabbiitiin nu gabroomsee kana afaaniin himuu warra sodaatee jirtu ati. Kitaaba Rabbiitiin nu gabroomsee afaaniin himuu warra sodaate. Akki gootummaa deebisaa dubbii. Ilmi biyyaanaa nuti waa dabaafatu hukumii Rabbiitiin dabaafatuu feena numa. Nama tokko Oromummaadhaa ka du'e hukumiin isaa maali siin jedhan gabaabatu dubbii. Akka jettuun Oromoon sun gaafa bilisoomte kitaaba maaliitiin bulti, seera maaliitiin murteeffatti moo jettaa? Aadaa Oromootiin murteeffatti faa? Aadaa Oromootiin murteeffatti. Kitaaba Rabbiitiin malee murtee godhatu. Hukumiin maalii jettaati as deebitee? Amaanaa wayii karaa kanan nu qabatu maal taane? Kitaaba Rabbiitiin malee murtee godhatuun maalii nu jetta as deebitee? Oowwituma tana laa jala dhuftee. Kitaaba Rabbiitiin murtee godhatu maletti murteen ni taanamni jee kaafira jiin. Kaafira kufrii abaqaaluuf jecha namni du'e hukumiin isaa maalii jetta as deebitee? Laal laal laal. Kursii kitaaba Rabbii cunqursitu gadhaabuuf namni karaa du'e hukumiin isaa maalii jechuudha? Haya, kana waan hin deebisuuf ni qaba amma gara fa'amruu ilallaahi. Enjuu immoo wayin maraadhee hoo fayyaan qaba. Shahiideen jiru shahiideen guute kanii shahiideen jiru hadiisni bal'ina qabalaa bashannana. Miskiinummaa kanaan shahiidee eenyuuf hin qabu. Hukumii Rabbiitti. Rabbiin nu dhiisu baay'ee dhiibbaa namaa hin qabu. Antiyyaa Rabbiin nan dhiisu. Sanii waan hin shahiidee jiruuf hin qabu. Karaan karamiin nama baasaa isin himeemi. Karaan karamiin nama baasaa. Namni waan takka habaqaaluu deemu wanni inni habaqaaluu deemu sun hukumiinsi maali uma jettala gabaabdutti. Oromoo bilisoomsuuf namni shahiidome namni du'e hukumiinsaa maali yoo siin jedhu gaafa bilisoomte maaliin murteeffatti Oromoonii jettee gaafatta. Aadaa Oromootiin murteeffattii siin jedha. Aadaadhaan murteeffatuun kitaaba Rabbii dhiisanii hukumiinsaa maalii jettaan. Darasumaa fi sheekkan idda baanaan hanqaan dhimmaa'u gaafii tana wanni irra deddeebi'uuf kanaafi. Tana kunoo hurriyyaadha yaani maarree yaani way sabboleeyso jaalaluma sabaatii diin Rabbi nu harkaa fuudhee bar malee wallaalaa mi beeka. Silaa ulamaa taa bakka ati teessuu san dhageessanii. Maaliin murteessa ulamaa? Kitaaba Rabbiitiin murteessa. Alama kana kitaaba Rabbiitiin murteessa moo aadaa jaahiliyyaatiin murteessa? Kitaabni Rabbii lafa haa qabatuudhaaf duuna moo nuti aadaan jaahiliyyaa lafa haa qabatuuf duuna? Allahu Akbar. Walillaahi alhamd. Hukumiin kitaaba Rabbii malee jiru kufri. Namtichi hukumiin ni ta'a jee kaafira. Namtichi sanii jee du'e murteen isaa karaa Rabbiiti. Kufriidha jechuun adda bahuu fi dhabuun maali? Arjummaa shahiidee jedhaniif ammoo irraa dhaabbanna. Fayya qabna. Haaya. Al-hukmu bighayri ma anzala Allaahun jaahiliyyati yabghuun. Akkana jennee deebifna. Hukumiin kitaaba Rabbiitiin maletti kufriidha. Haaya. Khilaafa ulamaati hafimma. Gaafa kitaaba Rabbii irra aadaa Oromootiin murteeffatuun caala yoo jee kaafira callaadha jen harka irraa dhiqatta waan akkana. Hin dhiqamu qabrii Islaamatti hin awwaalan. Huma isaa fi warri saalisu salaasaa maarreen jettan tokkuma kalas. Haaya. Hoggaaniif ammoo jaalalti fedhinnaa isa gooteefi. Takka kitaabni Rabbii nuwa caala jechuudhaa wajji kitaaba Rabbiitii irra caalaa beeku wajji waan birootiin shawwadamee yoo godhe akka lubbuu fedhinnaa isaa jala deemuu akka nama aara abaluufaa qabaatu kanaan faasiquuna zaalimuun zulmun duuna zulmin fisqun duuna fisqin kufrun duuna kufrin. Haaya, ulamaan akkana jedhan. Kufriin qoodamuun kun illaa bakka akkanaa akkanaa laalanii kufrun duuna kufrini tafsiira Ibnu Kasiirii qabu. Abdallaa Ibnu Abbaasii akkana jedha dhumate. Immoo alhukmu bighayri ma anzala Allahu kufri nawaaqida Islaamaa keessa lakkaa'ama. Ka 10 iyyuu fi waajibaatul mutahattimaat risaalaa sanirra alhukmu bighayri ma anzala Allahu kufri aadaa Oromootiin murteeffannaan kufriidhaan himu jira baree garee. Haaya, gaafii itti aanu asirra deebi'ee warri damiinnanii fi sheekkanii fi rijaala wanni jedhan guutuun isiidha. Ta kitaaba Rabbiitiin malee murtee goona jettu hundi isiidha. Rabbi barakaa isii haa dhoorku yoo ta'u hubatte malee. Xilaata diin ta'uu akka beekan. Wanti abbaa gadaati jedhan takka ganda keessatti diin Rabbiitii xilaataa hubadha. Tokko tokko tawbatee fi kayoo itti himaniif adda baatuuf faa yoo taate malee. Nikaan aadaa Oromootti goromsa 5n jijjiirama siin ja'a. Kun 3 ja'a. 3 isaan hin bulchini. Hukumii Rabbiitii bari inni. Amma sharii adda baafatuu barbaanna nuti. Bikkayyuu deemaa da'awaa godhaa bal'isa. Maal kaju? Ummanni kun kitaaba Rabbiitiin malee murteen ni tahaa kaju nikaa rasuulaa nikaa shari'a taphatanii xalaaqa taphatanii suutatti namni siyaasaan harkaa baase baruu ni danda'a. Akka aadaa Oromootti mee abbaa gadaa gaafanneetteetuma siyaasaatti baafta. Filima waan jedhan san ni beektaami. Kanatti baafta. Mee akka aadaan Oromoo jettu akkamii jettaan? Nikaan akka aadaan Oromoo jettutti kana, gumaan akka aadaatti kana, maarreen akka aadaatti kana, maarreen akka aadaatti kana asiin jedha. Eenyu jammaree jiin abbaan isaa eenyu jiin? Abbaa isaan beeku. Nama jammareen beeku. Aadaa Oromootii malee. Maqaan isa sanii eenyu jiin abbaa kaayee san seera kana kasii tume san. Maqaa isaa abbuma fedhe si haa himu. Warri san duraa akkamiin murteeffate jiin? Sanii isaa si himu. Ka san duraa hoo akkamiin murteeffate jiin? Sanii isaa si himu. Deem jala hanga godaan geessutti. Guyyaa keessaa uumamee miire. Duuba ati seera Rabbii si uumeetiin jiraatuu qabda moo? Yaadaani akii namaa akka nama addunyaan duraa baddee ka dingata barbaadee arge. Kana kanaan bulan malee Oromoon hin bilisoomtu jettaanii jettaan. Laal dubbiin xiyyatuun adda isinii baate seera qorannooti. Akkaataa manxiqaa takka falsafaa nama tokko waan mutamaathileeyni ta'e waan hukumiin waan siftisii takka hukumii adda addaa itti kennuun irina sammuu keessatti irinaa jeniin. Kinaa gootu gaafii dura ni gaafata. Oromoon akka murteeffatuun yoomii jettaan bara akkanaa akkanaa bikka akkanaa akkanatti obbo baluu baluu faadhaaf hin jedha. Haaya chin lafa naa keessa. Oromoon guyyaa san dhalatte moo san dura jirtii jettaan. San dura jirtii jedha. Eegaa inni nu namarraa dhalate qabaa mi'atu garachi anu hidda gartee bar jalaan. Beeki qonnee jiisu jirraa qabadhu. Siyaasa jirraa beeka. Haa san dura jirtii siin jedha. Warri san duraa sun seera saniin hin bulle gaayii jettaan. Eegaa guyyaa san jammaree reefuu wal taaneen ee saniin hin bullee siin jedha. Kanaan buluun Oromoo nama hin godhu fajaajaa jettaan. Allahu Akbar. Akkana ta'a. Ee san duratti Oromoodhaan miree Oromoon bara kana san duratti attamyiizu beenal mutamaathileeni jenilla. Waan wal fakkaataa murtee adda addaa itti kennuun irrina sammuutii jenni. Afana jaalul.